Alhamdulillaahi malikul qahaaru, fedhima isaatiin walitti nu raru, warra guyyaan gahe biyyee itti raru, fedhii teennaanii miinu tasirra turuun jarri tahee badaa nuti taanee turu miti, haala kanaan nu tasirra turuun teenneetiin taraa eeggataa jirru. Alaa kulli haal kanurra jiru, falillaahi alhamdu washukuru. Alaa kulli haal kanurra jiru, falillaahi alhamdu washukuru. Eega faaruu rabbii achi tarkaanfanna, yaa hawaasa keenna akkam jirtan jenna, nagaa fi fayyaadhaan baga geettan jenna, umrii keessanillee isin haa dheeressu, warra bara hedduu isin haa taasisu, khayrii hujaa jirtan isinii haa laaffisu, dhihaa fi baritti rabbi isin haa tiisu, hojjattan hojii khayrii ijaan ka argaa jirru, hojjatu khayrii kana marti argateen jiru. Alaa kulli haal kanurra jiru, falillaahi alhamdu washukru. Assalaamu alaikum yaa hawaasa gaarii kan walil nurarii, barmooticha gaarii kan sagalee dhageettu, yaa obbolaa gaarii, dalloo sabroo jirra koottuutiin ubarii, shukriin dagatinaa leelawwan haarii, hammi lakkoofsa jira 4444. Bara kana keessa maaltu jira garuu? Mee waan isin bira natti himaa baruu. Dalloo sabroo taatanii biyyaa fakkeenya, karaan keessan bakkayyuu tahe dhiyeenna, adeemsi kee tahe hadiisaaf quraana wal qabatuun ajaja mootii olaanaa, tanayyuu marti argateen jiru. Alaa kulli haal kanurra jiru, falillaahi alhamdu washukru. Alaa kulli haal kanurra jiru, falillaahi alhamdu washukru. Alhamdulillaahi faaruu rabbii kenna, hojii tokkoof kaanaan wal mariidhaan deemna, marii san keessatti hin qabnu agayna, marii tokkoof kanaan itti walii galu, marii teenna keessaa namuu dideen galu, akka warri ollaa martuu irraa laalu, kennaan waan gaarii kana indallaahi tahuu baruu. Walaa kulli haal kanurra jiru, falillaahi alhamdu washukru. Oduu isaanirraa mee waanan dhagahe, beynal magribii fi ishaa'itti waan tahe, qamadii kontaalaa 400 wayi lakkaahe. Gaafa midhaan kanaa birriin hoo hagamii situ itti yaadataa'e? Dalloo sabroo hojiin keessan nama boonsaa, abdii boruu jedheetiin nama booharsaa, addan kutin hojii keessan wali aansaa, warri koree hawaasa keessan jabeessaa, hojii keessan wal marii addaa geggeessaa, tanayyuu marti argateen jiru, falillaahi alhamdu washukru. Tanayyuu marti argateen jiru. Alaa kulli haal kanurra jiru, falillaahi alhamdu washukru. Alaa kulli haal kanurra jiru, falillaahi alhamdu washukru. Hojii dargaggeessaa kaniin an dhagahe, tichaartii hojjate galii masiidaaf tahe 100,000 wahi waytuma sallakkaahe. Haganaa dalaguun gargaarsa rabbii guddaa, hojii khayrii irraa yoomuu hin gallu duuda. Bal'ifnee ijaaruu masjiidu tawfiiqiin, haga qara taree meena jalaa siiqiin, baasiin isa baafnu anun gootu cinqii, baasiin isa baafnu anun gootu cinqii. Guyyaa asii deemneef ol kaayadhaa siinqii, gaafa asii kaane waan jirtu liqiin, bakka liqiin hin jirre abba tolfataa siinqiin. Yaa hojii masjiidaa mee akkam mi'aawaa, bootaa rasuulaatiif bootaa kulafaa, bootaa rasuulaatiif bootaa kulafaa irraa duuba deemuun mee akkamitti taha? Dorgomuunis ni taha, haa dorgomuu warri as jiru, tanaafuu marti argateen jiru. Alaa kulli haal kanurra jiru, falillaahi alhamdu washukru. Alaa kulli haal حال كانوا الرجل فلله الحمد والشكر. لك الحمد ربي مولاي رحماني fedhateetiin taane obbolaa imaanii haala gaariin jirtan ollaa keessaniini masjida ijaaruuf kaatanii gamtaanii arjooma keessanis dhagahee akkaani isinirraa haa jaalatu rabbummaanii. Rabbiin keessan gaariin isin haa milkeessu, isin haa taasisu kabaree barsiisu, jaalala diiniitu isin laffaasisu laffa'uu diin kana hedduun namaa kasaaru. Alaa kulli haal kanurra jiru falillaahi alhamdu washukru. Alaa kulli haal kanurra jiru falillaahi alhamdu washukru. Yaa biyya koo gaarii, yaa biyyattii dalloo duruusin jedhanii taate biyyaaf dalloo tan fakkeenya gaarii biyyi irraa laalu, yaa beeytotii gaarii, yaa abbaa qabeenyaa waa hundaan taatanii addunyaa fakkeenya, nama amanetu ijaara masjiida jettanii amantii kenna kanaaf numatu taha fidaa irraa baqatanii hin deemne irraa diida galatoomaa. Haala shamarraniif dargaggeessa arge martuu walii galee ka'eetiin dalage, dhiiraa fi dubartii, xiqqaa fi guddatti, hojii kayrii irraa namuutu hin hafuu, hin hafuu, hin rafuu, hin laafuu, hin safuu. Alhamdulillahi alfa alfa marra, bakki nuti jirru dalloo sabroo bara, haala jaraa irraa mee waan irraa bara, ofii wal ijaaree masiida ijaara, gamtoomaanis waara, xiqqaa guddaanis ame yoom wali aara, waan isaan kennaman walumaa sabaru kana hedduun isaatu argateetiin hin jiru. Alaa kulli haal kanurra jiru falillaahi alhamdu washukru. على كل حال كانوا الرجل فلله الحمد والشكر. على كل حال kanurra jiru falillaahi alhamdu washukru. Karaan isaaf jecha masjida diisisu karaa jannataa moo jahannam si geessu, sila waa beekeetiin deeminaan deebisu. Nama gara masjida adeemu yoo gartanii fashhaduu lahu biliimaani jechuuni beeytanii. Yaa hawaasa masjida rabbi ijaarsisu, halkanii guyyatti rabbi sin haatiisu, masjida keessa waliin rabbi sin haatiisu. Hawaasa koo dhihaa fi barii hundatti rabbummaan isin haatiisu. Alaa kulli haal kan nurra jiru falillaahi alhamdu washukru. على كل حال كانوا الرجل فلله الحمد والشكر. على كل حال kan nurra jiru فلله الحمد والشكر. على كل حال كانوا الرجل فلله الحمد والشكر.